Shuree bitaan maa godha. Biituu maqaan godha. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Egaa waan dabreetii Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aan isaa keessatti kana ja'a: وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات. Akkana ja'a jechuudha. Dhugumatti wal hin qixxaawuu ja'a. Namni ijaan arguuf kan ijaan hin garre, dukkanaa fi ifni wal waan hin qixxaawu. Ammallee immoo gaaddisaa fi oobu jabaa ta'e illee waa wal hin qixxaawuu ja'a. Ammallee goonuu dubbatu haati biraa keessatti inni lubbuun jiruu fi ka du'ee fi ka lubbuun jiru wal hin qixxaatu ja'a. Saniifuu namni Quraana Rabbii qara'u akka sifa nama jiruutii jechuudha. Darajaa dila kana adda fagoo qaba. Saniifuu darajaa tan keessatti argamuudhaaf alhamdulillahi rabbil aalamiin. Saniifuu obboleeyyan keenya, anarraan tan isinumarraa gammadeetan ol ka'ee waacoo teenyillee caaltanii akkatti argamuu keessanii fi gorsoonni hedduun na dura waan dabree jiruuf anillee namoota akkuman keessa buufadha jeetiin. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ammallee akkana jedha: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Rabbiin orma tokko hin jijjiiruu jee haga waan lubbuu isaaniitti ta'e jijjiirutti jechuudha. Saniifuu xiqqoo isin waan jijjiirama fiddaniif jecha Rabbiin warreen irraa jijjiiru san irraa isin haa taasisu jechuudha isinillee. Ammallee Rasuul sallallahu alaihi wasallam, Anas bin Malik radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل قال: إذا تقرب العبد إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، وإذا تقرب إلي ذراعا تقربت منه باعا، وإذا أتاني يمشي أتيته هرولة. Akkana jaa jechuun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yoonii fi Rabbiin akkana jaajee nuume jechuun hadiisul qudsiidha. Namni yoonii fi taakkuu takkanatti dhiyaate, anammoo dhundhummeerin itti dhiyaadhaa jedhe. Yoonii fi immoo isaan dhundhummee takkanatti dhiyaatan, anammoo bal'ina harkaa takkan itti dhiyaadhaa jedhe. Ammallee yoonii fi isaan deemaa natti dhufan, gabroonni kiyya kuni an kanin gulufu haalan ta'een isaanitti dhufaa jechuudha. Saniifuu taakkuu takkallee ta'u waan fudhattaniif jecha Rabbiin gaa silaafuu beellamni isaa beekamaadha, beellama isaan diiguu. Erga taakkuu tana fudhattanii Rabbiin dhundhummee isinitti dhufee booda immoo isinilleen warra fiigaa deemaa Rabbitti dhufee Rabbiin gulufaa itti dhufu sanarraa isin haa taasisuun isin ja'a. Saniifuu warra gaa sinsinnii fi mitii yeroo hundaahuu dhugumatti ikhlaasaan jechuun kan ifannetti halkanii guyyaa keessatti laffee as dhufu kuni hasinsinnii osoo hin ta'in kalaabbataa Rabbi isiniif haa godhuun isiniin ja'a. Akkasumatti aayyotii birallee warra hin dammaqnillee warra dammessee unkaan warra kana dhiisi kanuttuu gaddabruu Rabbi isin haa taasisu. Mu'aashara fi warreen hundaa'u asirratti hirmaatee akkatti kaayyoo isaanii hunda akkatti mul'ise kanallee Rabbi haa milkeessu isiniin ja'a. Saniifuu obboleeyyan kiyyaa, isinilleen akka nan isirraa gammadetti Rabbilleen kan isinirraa gammadu isin haa taasisu. Nutilleen gaa Aayishaa fi Khadiijaa san fakkaachuun dirqama keenya. Tattaafachuun dirqama keenya waan ta'eef jecha hararraa kaastanii hunda keessanuu durumaan waan itti jirtaniif waan kana galmaan gahuu qabdan jechuudha. Haga cimtanii qaraasisuu kaayyoon teessan gabaabsatuu hin qabdu jechuudha. Yoonifin qaree maal na fayyadaa jettee dhiisuu caalaa, yoonin qaree ilmaan kiyyattiin dabarsaa. Akkuma yoonifi dhiira takka barsiiftee namuma tokko barsiiftee jedhama jechuudha. Yoo immoo dhalaa takka barsiistee maatii guutuu barsiistee akkuma jedhan sanii, dhalaa tokko barsiisuun maatii guutuu barsiisuu waan ta'eef jecha yoonif heerumtes ilmoo kiyya kaayyoo tiyya tanaa olitti akka inni kaayyeeffatu taasisee galma kana bakkaan gahuun qabaattee takka karoorfattu dubartiidha jechuu dura. Saniifuu hayyoonni keenyillee jajjabaattanii akkuma ammaa kanatti mul'attan kanatti ilmaan keessanis jabeessitanii ilmaan keessan kanallee. Uduu isin darra irratti qajeelaa Rabbi isin haa godhu, waladan saalihaa Rabbi isiniif haa godhu. Saniifuu isinilleen jajjabaadhaadhaan isinin jaa, maashaa Allah, Rabbi isinirraa haa jaalatu. Rabbi zidnii cilmaa warzuqnii fahamaa. Rabbi shrah lii sadrii wayassir lii amrii wahlul uqdata min lisaanii yafqahu qawlii. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.